tokko miti kudhan waa fuudhu itti obboleettiin Sayyidoo. Obboleettiin Sayyidoodha isheen Jarmanirraa funa mattenaal ammuma reefidha kan Jarman beeqa buune. Jarman magaala guddoo ishee maal jedhan Baarliin an beeku adeemsan jaangadhaan hin beeku la warri beektan booda maanoon beeku magaala guddoo Jarman bakka oolmaa galattu Jarmanirraan dhufaa amma reefin dhufaa siniin jedha obboleettii Sayyidoo faana turre. Maal jette seetanii tokko hongaasanii fidee dhufeera amma reefin dhufaa dadhabbiyyuu dafqayyuun qoorsanne nagaasni baatoo kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii ni baay'ee nagaa ku galata waaqaatu baga jiraattan baga geessanii egaa Jarmanirraa odoo tokko sinii finnee dhufneerra obboleettiin Sayyidoo dhuma kanarratti foolii obboleettummaa fooliidha fooliin obboleettummaa irraa dhaga'amee jira garuu haa ta'u maatti seetan Sumayyaadhaanii Sumayyaa bitaa natti galtee oddoonsi qabadhu na dhabe waggaa tokko guutuu Sayyidoonis tankaraattate si kadhate anillee akka inda amaachi itoon taane akka obboleetti amaachi man akka warra soddaatish Sayyuu jedhama afaan Oromoodhaan Amaariffaan garuu amaachi tokkuma natti fakkaata amaachi afaan Oromootti garuu hundi isaa maqaa qaba. Akka sanatti on taane akka obboleettii keetti sirra dubbadhe si faana dhaabachaan ture. Garuu yookaan mucaatti hin agarsiisne, ijoolleetti hin agarsiisne yookaan ittiin araaramne. Amma ati umuriin dubartii taa'ee naman eegu. Dhiirri yoo 78 yoomiyyuu rakkoon qabu. Ati yoo dhiistee iyyuu tokko miti Sayyidoon 10 haa fuudhu bakka. Maaliif jireenya mataa kee hin jiraattu? 10 haa fuudhu jette. 10 haa fuudhu maal si dhibee erga ittiin deebine erga ittiin araaramne yoo hirgif goote bakka lafuma keessee dhiistee bira darbitee jireenya mataa kee yoo jiraattee si heerumsiisnaa itti mudii qabachuu jammarteetti jechuudha isheen argitanii ilil bilan ni dirrishaalleen ilil jennee si heerumsiisnaa baqqaatis gammachuu kee argina inde yookaan immoo gara Jarman uftee unnaa duraanillee Yemanitti hojii harkaa ababaa fa'aa namni hojjettu jette kan hin beeku akka hojjettu ogummaa baay'ee qabda asuma Yurooppitoo dhufteeyyuu qabra argootee ijoollee kee guddifatte zanaa itti jiraatta bakka yoo dhiistee iyyuu gara Roozaatti immoo naa deebinuu Roozaanii waan namatti tolu qabdi baay'ee Roozaanii gamnadha itti gamnadha. Roozaan baay'ee tokko gamna abshaaladha. Amaariffa haasa'uu so wallaalteetu yeroo Amaariffa haasoftu ujaa wallaalteef bakka uumaa waan hin beekne fakkaatti malee kan akka ishee gamna hin jiru itti laaf goote Sayyidoo qabattee jirti. Naam maatii ispoortii hojjedheen ijoollee lakkoofsi ja'a jettee miti isheen amma isa dhufu ulfaan shin oolu itti ulfata shin oolu tu arraba kora rifeensa buqqistu itti. Ulfataate dhufti. Roozaan baay'ee gamnadha. Gamna ajaa'ibaati. Na bareedduudhas waan namatti toltu qaqqabdi bakka jechuun namatti tolti. Humaa rakkoon hin jiru. Ayi kafam attaas kafam jette jechuun akka maatiittu jechuudha. Amma Sayyuutu akkana jedhaa jira. Sayyuutu jajaa jira siniin jechuuf si yaadachis Roozaa jechuudha gaariidha gamnadha gaariidha bakka hin taati ati isheedhaa maa yaadde isaan wal jaalatanii walii galanii innaan isheen koo gamnadha jette Sumayyaan argitan Roozaan koo gamnadha ati maa yaadiniif jechuudha dubbiin dachaadha sirriitti yaada Roozaan gamnannaa jettu gorsuu dhiisii jechuudha. Simiidha sa jettu dhiisii jechuudha. Gamna ndaa'u maal jettee akka gogorrii maqaa gogorrii Amaariffaa waamteetu akkasi hin qabamtu iyyuu teette. Amma gogorrii hin qabamti gogorriin hin qabamtu. Roozaan baay'ee gamnadha ndaa'u hin qabamtu jette. Kana jechuun Sumayyaadhaan gaduma baastee hin gorsiin bakka isheen akkas hin jenne malee yoo itti yaaddan akkasaanuu sinii hiikera maadhamaa. Innas hin baay'een keenya nuunimmoo Roozaan miskiina Roozaan humaan beektu akka daa'imaati jennamni gamnaadha kuno bakka hin taatii fi
attikkaffam attaskaffam jechuun yaa jechuun jireenya Saidoo keessa yoo seente maatii keenya keessa yoo seente waanuma rakkoon uumamullee miti bareedaadha welcome simannee rakka jedhamu wayiti. Kanaafiyyuu Saidoodhaanii Saidoon maraataadha itti mochas deebite maraataadha inni nufaana sinaasa'u bakka faana sinaasa'u nuuftillee naasa'u nattillee naasa'u bakka aniyyuu bitaanatti galeera garuu kanan jechuu barbaadu yoonni fuudhu barbaade haa fuudhu Sumayyaadha. Sumayyaa hamileen ishii akka tuqamu sin barbaadu namni tokko Sumayyaadhaanii Roozaan si caalti bakka Roozaan si caalti jedhu. Roozaa fi Sumayyaan maa waan wal caalan hin qaban jechuun Roozaanis kan ishii kan ta'e qabdi Sumayyaanis kan ishii kan ta'e qabdi lamaanuu waan itti waamaman qaqqabu malee ebeluu caalti jettanii hamilee Sumayyaan tuqinaa wette. Anna kunillee sirriidha dhugaa dubbachuudhaaf ebeluudhaanii jechuun Saidoo wal dorgomsiisa miti. Roozaaf Sumayyaa wal dorgomatoon taane bakka Sumayyaa waan diddeef nimmo fuudhuu waan qabuuf Roozaa fuudhaara malee Roozaan hin caalti Sumayyaan gadi Sumayyaan olii Roozaan olii fudhataman kiiloon kaasu dhugaa dubbachuuf kun kiiloon kaasu yoo akka namaatti yaadne. Ishee kanallee dhugaa jettee tokkoffaan isa dhiisetti sirriidha. Yaa jechuun obboleettiin Saidoo maatti sitaan afaan Oromoon beeku ankan hin jarsuu ta'e sinitti obboleettiin Saidoo biyya Sumayyaa baatti alattee guddatte afaan Oromoo dubbachuu hin danda'u jette. Afaan Oromoo ani dubbachuu hin danda'u nan dubbisaa innaatuma maanii haadha koo silaa kamtuu salphata daraa keessan dubbachuu moo dubbisuutu salphata. Amma qubee dubbisuu jecha dubbisuu hima dubbisuu matsaafa dubbisuu moo afaaniin dubbachuutu salphata. Nan dubbisaa dubbisuu nan dubbisaa dubbachuu hin danda'u jennaan achitti alattee guddattee sumaa rakkoo hin jiru jedheen dhiisaan akka koot jedheen dhiisa. Annaa kan biraamaa jettee komantiidhaanii afaan Oromoo warra barreessitantu ufeena arrabseette baay'een. Komantii afaan Oromoo barreessitaniitu nama arrabsitu afaan Oromoodhaanii an afaan Oromoo nan dubbisaa nan dhagahaalleeti hin dubbadhu jette. Amma ishee kana maaltu ishee dhawwe dubbii kana maal tarkaa fuudheen jedhan amma akka kootti maal tarkaa dubbachuu bicha erga dubbiste erga dhageesse maal tarkaa fuudhe. Ishi waan baraan dubbachiisina. Boleettii Saidoo itti waan dhufteef qofan si dhiise malee nama sodaannee hin beeku. Sodaannee hin beeku. Kan namaa guguddiifannee siidhe. Wayinee balaacha. Barana ganaa waan raajii argina. Raajii argina. Safuudhaan jedhe. Naa akkasitti Jarmanirraa wanti dhufe kun akkasidha. Jarmanii akka kanaan dhufnee jirra jechuudha. Yaa ugaa Sumayyaa ergaa babbareedaa deebisteettii fi yeroo kee jiraadhu yeroo keetti fayyadamii isaanis yeroo isaanitti fayyadamaa jiru. Yoo wal jaallatanis yoo karoorfatan wal fuudhuuf yoo jiraatanis yeroo isaanii faana adeemaa jiru. Ati garuu isaanii hin eegini duukaan bu'iini jara laalteesi. Qalbii sin cabiini yoo itti deebite an hindaa'u maayittee ayyuu ture hira dubbirreef naa dhufa kan gidduu keessanitti maaloo ta'e ayyuu ture ayyuu immoo as waggadaneerraa jechuun ayyuu sin gidduudha dhabama gooneerraa kan jiru keessan diigee ayyaantu ayyuu miti ayyaantu jette har'ammoo hin gadda barekiinaa itti har'ammoo ayyaantu jette maqashee isa dhuftummoo ayyuu akka jennu jettu abdii hin kunnu. Ayyaantu ture ayyaantu gidduu keessanii dhabama gooneerraa garuu atillee yaada deebi'uun qabdu hin deebinee jaran eegini yeroo keetti fayyadamii fataa jedhii zanaa jedhii bashannanii jara laalteen hin gaddini yoo waan tokko fakkeenyaaf waan hin barbaanne duukaa hin bu'anii jette waan hin barbaanne hin hordofanii jette dhuguma ka fakkeenyaaf miidiyaa kanarraa isin waan barbaadan waan isinitti tolu waan dhaga'uu barbaadan ilaaluu barbaadan duukaa buutanii maalirra ga'ee laata waa'een kana attanii hordoftumti bakka isinitti tolan barbaaddu.
waan barbaanne anama waan hin ilaalle baay'ee jira miidiyaa gurguddaadha namni jedhee hordofu ani hordofu maaliif intarastiin koo kan biraati an kan biraan laalaga kanaafuu Sumayyaadhaan akkana jetteetti ga'anii waysin beeku ani dubbiin fide kaargoo